Isaa wal'aane jalqabarraa ilaa xumuratti Quraana. Namni immoo nama Rabbi isaa qoode malee tuutti Isaa ol daddarbaa jirtu Quraana hin beeytu. Quraanatti illee amantu ammas. Umriitti illee bakki kun sirraa'uu dadhabe ilaa du'a irratti. Namni madaa san bu'uura irraa wal'aane yoo jiraate Quraana. Quraanumatti amanuu qofa gaafata. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid, walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Achuma dhumte bar. Rabbiin hin dhalle, hin dhalchines. Akkana jettii bar suuraan tun. Lam yalid walam yuuladii beer. Masii galee. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Tokkollee nu fakkaatan Rabbii keenyaaf hin jiru. Ka ibaadaa akka godhatu. Irra xiqqoo suuraa Islaamni qara'uutti furmaata kenne waan ta'eef. Rabbiin hin dhalatu, hin dhalatamu, hin nyaatu, hin du'u, hin dulloomu, hin jirjiiramu. Akkasii amanne Rasuul. Masii galee waa'ee tana Quraanni maal jee? Mal Masiihu ibnu Maryama illaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Iisaan maali? Quraan akkana jedhaa beek. Inni bar erguma tokko ka ergaaleen akkasii isa dura dabarte. Am aakhira maal jedhaniin quxisuu ambiyoota banii Israa'iliin. Akkasii bar. Ambiyoota banii Israa'il ka boodaa isa quxisuun jechuudha. Isa dura ambiyoota hedduutu dabre. Akkana nuun jedha Rabbi Quraanatti. Iisaan bar ambiyaa tokko ka ambiyoota Rabbi irraa tahe ka isa dura ambiyoonni hedduun dabran. Inni namuma sani. Haati isaatiis Siddiiqaa jedhaniini nama Rabbitti amanee Rabbi dhugoomsu. Hanganuma Maryam. Gabrittii Rabbi ta Rabbitti amantee ulfina Rabbi bira argatte. Quraanni Islaamaa kun waan si ajaa'ibsu. Cubbuu hin qabu beek. Cubbullee hin qabu, ammallee hawadillee hin qabu. Quraanni kitaaba Rabbal Aalamiinaati. Eegaa guyyaa kitaabni kun beerraa ilaa qiyaaman dhaabbattutti kitaaba aalama hundaati. Ka gosaatii miti. Gosa leellisu. Qubsumallee leellisu. Ganda leellisu. Namu amanee fi nama kafare irratti xiyyeeffata. Bakka fedhe haa jiraatu namtichi kun. Amma si galee dachii sanarraa bakka fedhe haa jiraatu nama xiyyeeffata malee dachii fi dachii mi beekin nama xiyyeeffata. Namni kun immoo duniyaa tanarraa bakkuma fedhe ha jiru Quraanni Quraana isaati. Diduu fi qeebaluun waan tokko. Quraanni immoo isa laalchisa. Haati isaatis Siddiiqatun gabrittii Rabbii ta waan Rabbii dhugo'oomsite jee. Asit dhume. Asii galee? Bakka heddutti Qur'aanni waa'ee Iisatii fi waa'ee Maryam Qur'aana keessa Suuratul Maryamii jira bar. Suuraa maqaanuu Suuratul Maryam jedha. Jara lamaan kana aayaanni hanganuma fixe. Maali Iisaan akka ilaalcha Islaamatti? Maali Iisaan akka ilaalcha Islaamatti? Rasuula tokko ha isa dura ambiyoonni hedduun dabran inninis ambiyuma akkasii ta'e. Haati isaa yoo gabrittii Rabbii nama mu'mina Rabbii yeroo san keessatti ibaadaa isaa qeebalee Rabbiin isii jaalate irraa nama sani nama kabajaa qabu, nama ulfina qabu. Akkana ilaalchi lamaan kun asuma dhume akka Quraanatti duuba. Dilli ayidaa sansalanni dheeraan umrirraa ilaa har'aa deemu kun sababuma Quraana kanatti amanuu dhabuutu dila kana fide. Maali shanyiin isaa? Shanyiin Isaa. Iisaa ibnu Maryam jedhaniin. Iisaan haadhan yaamama. Haadhumarraa dhalatees haadhan yaamama. Akkamiin dhalatee deddeemnee laalla yoo Rabbi fedhe inshaa Allah. Akkamiin namni haadha malee akkamiin dhalata? Abbaa malee akkamiin dhalata? Namni jiru yoo jiraate Rabbi gaafata sun. Qophaa'a ni gaafattan akkanuma kanaaf. Maaltu si dhufuu taaree hoggasan haadha abbaa malee uumamee dhufuu ta'a, Aadamtu dhufuu ta'a. Amma sii galee haadha abbaa hin qabdu. Kuni bar moggaa takka too haadha jiraami. Haadha abbaan hin jirre kunis dhufuu ta'a karra guddaa. Inna masala Iisaa inda Allaahi ka masali Aadam. Khalaqahu min turaab. Akkuma abbaa keenya biyya irraa dandeettii fiitiin uume, Iisaas haadharraa uume jechuudha. Asii galee Iisaa ibnu Maryam aakhiru anbiyaa'i banii Israa'iil janiin. Iisaa maqaa isaati. Masiih yogga jedhan ammoo mal Masiih ibnu Maryama jedhame Qur'aanni Masiihis ni jedhan, Iisaas ni jedhan. Maali Masiih jechuun? Namoota dhukkubsatuu fi namoota baras qabuu fi namoota rakkoo qabu du'aa'itti godhee bi'iznillaahi harka irra baasee fayyisaaf Rabbiin. Ha haqu jechumaa beeki mas haqiinsuma jechuudha. Laqabaa jedhaniini maqaa itti qaxxalan jechuudha. Iisa ibnu Maryam kalaas dhumate. Yoo lakkaa'uu feete Maryam ta eenyutii barbaadi malee gara abbaa Iisaa wanni barbaadu jiru abbaan hin jiru. Namni silaa shanyii hogga lakkaawatu garam lakkaawata? Gara abbaati. Kuni har'a eenyu lakkaawate? Eessuma lakkaawate. Eessumaa jira malee namni biroo jiru kaasa. Kana wakkalaabe. Hedduu duniyaarraa namni eessuma lakkaawatu beek. Namni abbaa nuu beekami. Ka firaa fi abbummaafis firuma haadhaa qabu. Hin jiru. Eenyu gowwoomsuu feetan? Namni daqiiqaa amma naa fi ati haasofnutti abbaan isaa dhabamee abbaa barbaadaa jiran hin jiru. Hin jiru. Takkaa nuti ilmoo abbaatti barbaannee takkaatti barbaadanii ilmoo abbaa waan birootiif yoo abbaa kiyyan agarsiisuu baatte morma sirraa mura jettee ilmoon haadhaan ka abbaatti barbaadan takkaa gartee hin jee moo barbaadan jirtan? Maaltu kana jalaa nu baase? Nikaahaatu jalaa nu baase. Fuudhaa fi heerumaatu jalaa nu baase. Asii galee kabayyaa kanan dagatiin jechuudha. Rakkoo biroollee qaban rakkoo ganaa amma abbaa ta'e abbaa nutti barbaadan. Namni abbaa dhabee abbaa barbaadanii ni jira isin keessa? Ni jirtanii? Himadhaa yoo jiraattan isin barbaadna kun miidiyaa bara. Wanti itti haasa'u jiru kun miidiyaa ta'uu ni beektan isin barbaadna abbaa yoo dhabdan abbaa namni dhabee abbaa barbaadaa jiru ni jira as keessa? Maal jettan? Hin jiru. Maaltu kana godhe ni beektaa? Maaltu abbaa akka hin barbaanne nu godhe? Haati teenya maa beekamtuu taate? Abbaan keenya maa beekamaa ta'e? Guyyuma duraatuu dirreetti bahee tuutti waan qabdu walin baaftee waan dhawattu dhawattee afaaniin wanni sun sirrii jechuu kiyyaafi wal geggeessee wal fuudhe. Akkana kanaafi guyyuma sanirraa abaluu fi abaluu wal fuudhaa guyyuma tokko beeka uummanni jecha jaarsaa jaartii waraqaan barbaachisu. Waraqaan hikaan feesu mazzagaajaa galmeessuun feesuu beeku. Ati yoo feete godhachuu dandeessa. Sun dalagaa teeti. Keenya immoo unqinnaa heerumaaf kenninu ta waraqaa mazzagaajaa kennuumi. Immoo beektan unqinnaan nuti kenninu ilma abaluutu intala abaluu har'a fuudha jennee wali baanee ni beektaniimi nama waan qabu fidee hawaaju'ulleen je'ee khabiirri madabarra gattaa'ee annikaahu sunnatul anbiyaa wa fi'lul atqiyaa jee khabiirri baroodee zawwajtu jee khabiirri berri jee. Kanaa beekee kana ni kan nuti beeknu. Unqinnaan kun har'a kenname. Maza boorumaa fi biyya namaa hanga olii gayyaa'uu eegaltan waraqaa ragaa ta'e heerumaa fidnutti fiddan malee unqinnaan keenya kanatu. Waan namni muka jala deddeemee gurra qabee wal haa harkisuun unqinnaan qabu bee. Akkuma argatti shalab shalabii khabiirwanniidha hin dalagu beeke kun. Nuti akkanatti fuudhaa fi heeruma unqinnaa kennina. Guyyuma san kenninee adda galle. Ganaa ilmoo asii dhalatu shakkii irraa hin qabnu. Akkana hogganaami. Ilmoo abbaatti barbaadaniimi. Guyyaa adii haadha fi abbaa waliif finne. Ijoolleen jara san lamaan jidduu argamta jara saniiti. Moo mormii qabdan isin? Hattuun xarafaan deddeemtee yoo kuurii urte immoo san isii itti gaafatama. Isii itti gaafatama. Hattuun adaba gootee taa'uu qabdi. Asii galee hattuun naamusa gootee taa'uu qabdi. Kana unqinnaan kenninu. Kana akkaataan fuudhaa fi heerumaa nu jidduutti guyyaa adii halaali. Wanni akka fuudhan mul'atu hin jiru beek. Fuundhoo isaan ta'u. Achirraayi ilmaan abaluu beeknee namni abbaa lakkaawwate. Warri ni haan qabne hoo? Ijoollumaa jira malee abbaan hin jiru. Haadhumaa fi ijoollee garta malee abbaan hin jiru. Matuma siitifuu eessaan fuudheen beektu ilmoo tana. Isiinuu bakka tan irraan fideen beektu. Kaan uka keessee, kaan zambeela keessa keessee, ee miskiina wallaahi. Kaan ammoo lafa oofaa deemtiin dirqama ijoolleen tun eenyu himatti firaaf? Eessuma himatti? Fira haadhaa santu bakka jira jechuudha. Firri biroo hin jiru. Ilmaan eessuma malee adeera hin qabne nuti hin qabnu kolkoloo. Asii galee qabnu. Abdullahi wa rasuuluhu ergaa Rabbiiti. Wa kalimatuhu alqaahaa ilaa Maryama, jechuma Rabbi biraa ta'e subhaanahu wa ta'aalaa, fedhii isaatiin Rabbiin gara Maryam darbee gaddeemnee ilaalla hunda isaanitu. Wa Maryama Imraan allatii ahsanat farjahaa fanafakhnaa fiihi min ruuhinaa wa saddaqat bikalimaati rabbihaa wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Gabaabdumatti Maryam gaddeemnee ilaalla qissaa isii yoo Rabbi fedhe. Malaayikaa Rabbitti erkannee ilmoo kana kenneef jechu Iisaa kana. Iisan ka argame ergaa Rabbiiti, akkitti argame immoo Rabbumaatu uf bira Maryam nagayaan teessee ibaadaa gootu intala dubraa malaayikaa Jibriil itti ergee gabaabdutti ilmoo sii kennee dhufe jedhanii eega mormiin jidduu deemte. Oduma isiin karaakkartu, oduma isiin moromtu, natti hin dhiyaatin, natti hin dhiyaatin jettee oduma loltu, akka nama bira dabrutti mormoo huccuu isii kana afuufee bira hote. Malaayikichi hangasuma ilmoon qabatte daqiiqaa san irra. Maali? Dandeettii Rabbiiti gad deemnee ilaalla yoo Rabbi fedhe inshaallah. Aakhira nabiyyii Banii Israa'ilii. Aakhiru rusuli, akkuma nabiin keenyahu sallallahu aleyhi wa sallam rusultoota irraa karraa boodaa ta'e, nabi Iisaan kuni anbiyaa banii Israa'iil irraa karraa boodaati. Shanyii Iisaa nasaba isaa haasoyna jee kitaabumti Injiil waan adda addaa waan irratti walii hin galin, kuun abaabuu isaa fuudhee nama biroo galcha, kuun abaabuu isaa fuudhee nama biroo galcha, kuun gamana galcha. Xiqqo malee oofanii oofanii ka bakka hin fakkaannetti galchullee jira beek. Kaan amma akkas juullee ni sodaadha. Warra maqaa hamaan yaamutu jira. Isuma kana hoggaa irkisan jechuudha. Akka ilmoo abbaa malee argamtee waan fokkataan warra yaamu jira. Irra walii odoo hin galin Injiil adda addaa keessatti nasaba yoo'uu shanyii Iisa irratti wal dhabantu. Akkuma Iisa irratti wal dhaban, akkamii shanyii Iisa irratti silaa namni walii gala? Iisa Mariyamiitu dhale. Kanuma kanaafi shanyii biroo ta lakkaawan eessa jirti ati? Yoo kaatee nin lakkaawa jette, atis nama tokko hafeete jetta, kunis tokko ja'a, kunis tokko ja'a. Namni waan san fidee walitti araarsu hin jiru. Amriin eega jalqabarraa wal diidi ilaa xumuraa tanuma wal diidu tana qoybee deemaan namni. Egalee qoybee deemaan. Eega Nabi Iisaa dubbatuun hin oolamin, Maryamii fi Iisaan kun addan hafan. Taarikni illee adeemsi illee wal qabataadha.